Diredawa arra dubbii diredawaati. Dubbii diredawaa dheengadda dubbachuu turre gaafa heerii seenichi keessa kabajamu ani iyyuun ture jechuudha. Warri arra iyyu kun warri arra ijee gurra lamaan qabatee iyyu kun kaadiree mootummaati diyaaspooraan. Dabil ejentiidha firraa eegaa nuti wal beeyna. Warra dheengadda Khadiraa Joowar yookaan Kadiir Joowar kan isin jettaniin Minisootaa tanas simatee nyaata afaan kaayaa ture. Wanni ati dalagu jirtu waan ajaa'ibaati. Jabaadhu Oromoo buqqisi. Jabaadhu seenaa Oromoo jijjiire. Jaldeessaa hunda maqaa jijjiire. Kursii Oromoo hunda hiree. Sigale Oromoo dhabamsiise gaafa nuti jennu nurra duuluutu warra tureetu arra waan akka dirre dhawaa Abiyyi dubbatee akka waan dirre dhawaa ta Oromooti jee murteessee ijee gurra qabatee iyyuu jira jechuudha. Namni tokko yoo si dhungate maaliif na dhungatee jiyaati? Yoo si arrabsee maaliif na arrabsee jiyaati? Abiyyi maaliif arra waa'ee dirre dhawaa kaase? Maaliif dhimma dirre dhawaa dubbate? Qaama keetirraa waan takka waan hubachuu qabdu qaama keetirraa mataa kanaa ol bakkiif qabattu ni hafe. Biyya san keessatti muummicha ministeeraati ol namni aangoo qabu hin jiru jechuudha. Osoo waan afaaniin jeessan kan itti amanu taate dirre dhawaan heeraan ala taa'u jirtii je'ee heera kabachiisuu qabu dirre dhawaa deebisuu qabu Oromoodhaaf isaa jechuudha. Garuu kijibaadha. Ni kijibe. Amma waan jiruun isinii himuu dhufee jechuudha. Waan hin keessaan information qabu. Gurbaa dheengadda viidiyoo waraabee Oromoon aananii fi killee gurguratti malee dirre dhawarraa maal qabdi jeessan viidiyoo gurbaa sanii gabbee. Ugaasonni afaan Soomaleetiin ugaasa jama abbaan gadaa guutuun Soomaleen qabduu fi kaabineen hundinuu walgeessan irra jirti dubbatte deebiin gurbaa sanii kennamte gadi hin baane. Waan ugaasonni jedhan gadi hin baane. Hirmaannaan uummataa takkalleen gadi hin baane. Maaliif viidiyoon takkittiin sun qofti gabbaate? Waa'ee meef gaafadhu. Viidiyoo gurbaa sanii takkittii san qofa keessaa fuudhanii miidiyaadhaan maaliif balballoomsuun oofuun barbaachise jechuudha. Gurbaan sun eenyu dura? Kan beekneef hin himu. Gurbaan sun gaardii Aadam Faaraatii fi isaatu ilmaan adeerraniiti. Mana Aadam Faaraa gala gurbaa. Amma dura torbaan tokko dura Abiyyi biiroo Amashideetii fi Aadam Faaraa biiroo isaanii yaamee diraamaan kun akka dalagamu qaceelfamni kenname jechuudha. Torbaan tokko dura. Ozoon paarlamaan deemsisuuf guyyaa lama hafe. Aadam Faaraatii fi Amashidee yaameeti karoorri itti kenname. Maaliif karoorri kenname? Abiyyi kun nama akkam ture? Nama Oromoo irraa dhiinsaa keessatti harka cirsiisuu ture, gudeechisuu ture, Oromoo buqqisuu ture, bakka iddoo rabshaan jirtu guutuu takka takkatti dabaasee beekaa jechuudha. Waajjira san keessa ture. Waajjira san isa faa hundeessee jettanii ittiin dhaadattanii. Waajjira Oromoo gudeechise, Oromoo salphise, Oromoo buqqise, Oromoo biyyaa baase. Waajjira san inni hundeessee jedhaniiti barfaarsee bulaan dhaadataani. Sila ani hundeessinee osoo nama mataa qabu taate ani hundeessinee jaabar waajjira san caalaa ka Oromoo miidhan jiru. Namichi iddoo madaa Itoophiyaa tana takka takka beekaa jechuudha. Ichi keessaa abbootii isaatiif waan Oromoo basaasaa ture, sabaa sablammii basaasaa ture, sirriitti takka takka beekaa jechuudha. Takka takka beekaa jechuudha. Gaafiin sunuun gaafatamne, dirre dhawaan hun gaafatamne, walqaayiti gaafiin paarlamaa keessa gaafatamne. Maaliif dirre dhawaa tuqe? Wali buusuu deemaa jechuudha.
wali buusuu deemaa jechuudha. Wali buusuun jireenya isaati urmii dheereeffachuu. Waan inni takka jala muree isinii himuu qabu Soomaleen Dirree Dhawaan ta Oromoo ta'uu ni beeyti. Jijjiga ta Oromoo ta'uu ni beeyti. Sigale jijjiga ta Oromoo ta'uu ni beeyti. Dirree Dhawaa dhiisiti. Even hargeysa jechuun afaan Oromootiin maali? Hargeysa yoo jaan afaan Oromootiin ni beeytaa? Magaalaa Hargeysaa ta Oromoo ta'uu ni beeyti. Maalii fi Dirree Dhawaan ta Oromootii miti jaanii amma dubbii kaasuun barbaachise. Ka kaase haadireedha. Ka waan kana oofu jiru haadireedha. Ajaja kennamee jira. Sigale. Okay, yoo ajajni kennamin yoo dhimma kana gartee warri tikaa godhutti hin jirre ummata wali buusuuf godhutti hin jirre intala takka ta ummata Dirree Dhawaa shiite jettee arrabsite Finfinnee gurra qabanii fidanii dhiifama gaafachiisan. Gurbaan akkas jeesuun Dirree Dhawaa keessa gala. Bakki inni galu beekamaadha. Maaliif fuudhanii heeratti hin dhiyeessin? Khadiraan Joowar namichi afaan mastii sun sigale subhanallah maashaallah ka jujjuu sun miidiyaa irra bahee maaliif fuudhee heeratti hin dhiyeessin? Yaa waa irraanfachuu jee Hacaaluun. Gaafa Jaawar hidhamee Hacaaluun du'e Amaarri maal jechuu ture Finfinnee keessa? Amaaraa miti. Deeninnatiin Abiyyi ummata Amaaraa ka hiriira bahe keessa seentee maal jechuu ture? Hacaaluun du'e Jaawariin nu hafee jechuu ture. San ummata Amaaraa jee deeni beekaati kas jechisiisaa jechuudha. Kanu arrabsisiise gaafasiis arraas Abiyyi jechuudha. Deemtu kana gowwaa barbaadadha. Gowwaa kanaan iyyisiiftan, gowwaa kanaan maraachitan, gowwaa kanaan jechisiiftan gowwaa barbaadadha jechuudha. Ka gaafasiis jecha kana akka jarri deeninnatiin humniti kaachi keessa seenee jiru ka godhe Abiyyi. Arraas akka Oromoon arrabsamtu boo barruuti jetanii nan screenshot godhee yeroo dheertuu dura isinii poosti godhe laalaa deemaa dhaqaati. Oromoorraa abdii muradhe, Amaararraa abdii muradhe, Tigrarraa abdii muradhe sabaa sablammii xixiqqoo kana walitti qabateeti waajjira san leenjisuu ture wayin arraarra siikata ba'e. Naannoo dheengadda Soomaleen naannoo 14 paarlamaan Soomalee taa'ee lallabe tokko mormanii jiranii. Hin mormine jechuudha. Shimallis hin mormine, Shimallis maal harkaa qabaame wadalaati. Abiyyi mormine jechuudha. Sigale. Maal keessi jedhame sun nyaatee dhugee farsoo isaa quufee nyaachuu dhuguu rafuu dhuufuu kana qofa hojiin isaa malee telefoonatti dawwalamu eeggachuu qofa humaa keessa hin jiru. Sigale. Walaikum salaam wa rahmatullahi. Oniyye. Saniifuu ummanni keenya hin dogoggorina. Dirree Dhawaa eenyu ol Soomaleen ni beeyti ka Oromoo ta'u. Lafa afran qalloo ta'u Rabbii fi namni illee sirri beekaa jechuudha. Kar tokko ndaku Soomalee waliis lollee beeyna, waliis fuunee beeyna, wajjiis jiraannee beeyna, gootummaa Oromollee beeyti. Onnee isaanillee hanga geessu wal beeyna. Soomaleen nun dibdu. Ajandaan kun maaliif ka'e? Abiyyi Shaabiyaa baqatee jira. Sodaatee jira. Ajandaa laga diimaa firraa jijjiiruuf deema. Qabaddu dubbiin ansiin juutan. Asiin girrigirri kaasee ati ganaa kana kuttaa inni ajandaa laga diimaa jijjiiruuf deemaa jechuudha. Nuti hin barbaannu Dirree Dhawaa nu deeffata galatoomi. Galatoomi ragaa nuu ba'uu keeti. Wanni masirraa barbaannu garba diimaa. Namni hundi laga diimaa Abiyyi irraa wanni barbaannu. Akkanuma gaa beera walii qabaniituma beera idduu ta'anii akka Sheekhanaa Husseenitti baq jechuun hin ta'u. Laga diimaan isinii deebisaa. Wanni isin miskiinumtaniif,
wanni nageenyi bu'uu dideef wanni gartee qiyaamaan isin qabatteef laga diima dhabdanii nuun jetteemi ololteemi ay nuti wanni sirraa barbaannu dire dhaa miti laga diima sirraa barbaannu ummanni oromoo tana gadin dhiisina anaa isiniin je wayiifin isiniin je ajandaa laga diimaa jijjiiruuf qayyi baarii jijjiiruuf abiyyi wanni nuti irraa barbaannu sigale wanni nuti irraa barbaannu ajandaa laga diimaati dirre dawaa itti dhiistoo wari dachiin kar tokko hin dhayitu sigale soo malee maaliin duchisiise qabsoon oromoo jabaatte hayyoonni oromoo wal ta'e keessaa fi alaa walit dhufe ka walittin dhufu je hundi walit dhufe ka walin beeku je hundi wal baree kaniin adda baasee je hundi na duubaa walit deebee qabsoon oromoo jabaattee dhufteeti ajandaa uumnee dafnee oromoo tana gargar baasuu qabnaadha waboon itti jabeessee jira jawween itti jabeessee jira hayyoonni keessaa fi alaan itti jabeessanii jiran qabsoon oromoo dhiibdee dhufte konkone welcome walaikum salam qabsoon oromoo dhiibdee dhufte hadaraa rabbii na wajji kaa ajandaa uumaa jeeti mee abbuleeyyan kiyya waan takka laala mee viidiyoo mucaasanii malee viidiyoo takka naafidi mariin sun hoteela dirre dhawaa walakka geggeeffamte magaalaa walakkaa hoteela ministeeronitti bu'anii geggeeffamte viidiyoo mucaa takkitti ka oromoon killee fi aanan gurguruu malee maal as keessaa qabdi je'e san qofa oofu jiran deebiin kennamteef oofamaan jirtu yaannichi booda kenname oofamaan jiru sigale viidiyoo takkitti san qofa miidiyaa sanuu miidiyaa guddaa biyyattiin qabduun beekaa tamsaasan gowwaa barbaadadha oromoon amma dhiira qabdi nama fageessee waa harkuu qabdi jechuudha oromoo shawwadu durriyyee gartee ijoollee biyya alaa ta'uggii Kadiir Jowaar biyya tana dhufe dhayxee nyaata afaan keeysi Kadiir Jowaar iddoo bashannanaa geessiteeti bashannansiifti sigale Kadiir Jowaar iddoo bashannanaa geessitee bashannansiifti ammoo akka nama dirre dhawaa dhimmamu akka waan dhimmi dirre dhawaa isaan rakkisee sigale akka waan dhimmi dirre dhawaa isaan rakkisee way dirre dhawaa soomaleen akkana nuun jette maare adeero soomalee bar qawwee itti fudhachuun hin barbaadu uleenuu yaafta onnee soomalee tanuma duraan beeynu soomalee yoo wal jala uleedhaan marra lama dhoo itti marra sadaffaa akka ayisuuzii lafa dirre baatee fiiga sigale onnee tamiin dhaabbatee dubbata ergama abiyyiiti jechuudha kana ummanni oromoo dhageeffachuu qaba abadan piippiin amma diigamtee jirti siyaasaan isii jalaa bazabbazee jira waan gootuu fi waan dhiiftu wallaaltee tiktook irra baatee diinaa muftii tiktook irra dhufee bar koppiliink sheer invite jechuu eegalee bar nama isaan dhaga'uu dhabanii miidiyaa dilasan baay'ataan bitanii miidiyaa biyya alaa bitanii yuutuubaroota bitanii sigale nama isaan dhaga'uu dhabaniiti amma waliin bu'insaa deeman abiyyi wanni waliin bu'insa kana fideef laga diimaa dhiisuuf deema ani isinii barreesseetiin jira balaa barruuti screenshot godhadheetiin qaba gaafa inni dhiise yaannaawunsi godhe hunolaalan duriin siime jeetumaan gasii dhiisuu ta'a sigale arra siin himne shaabiyaa sodaateeti Somalilaandi magantaa seenuu jiraa jee arra siin himne ajandaa sangartee dhaadatee way qabaa ganna dhiisaa jee osoon hayyoonni aboodaaf dubbiin akkanaa miti aboo rabbii jiidhaaf osoon janiini hayyoota dhageeffachuu dhiisee dhaadatee maraatee ajandaan sun akka if duuban deebine bakka if duuban deebine oggii dhaqu mazmuurii hunda gayyaasee garba diimaa miixirqishoo miirliyyoo jechisiisee nama lafa dhiichisiisee sigale waan godheefi ajandaa biroo kaasee jala darbuudhaaf arra kana gaffidee jechuudha nuti abiyyi irraa wanni barbaannu dirre dhawaa miti laga diimaadha namni hundinuu tanarratti xiyyeeffadha abiyyi laga diimaa nuuf fiduu qaba sigale
abiyyi wanni isarraa barbaannu laga diimaadha malee dirre dhawaa mitii dirre dhawaa heerinuu deebiitti kenna sigal suwwaan rakkoo qabuu miti waan sakanditti osoo furmaatatti barbaadee furuu danda'u jechuudha ummanni Oromoo waan ajandaan kun dhufeef ergasii himne booda maal gochuu sirri jira qabsoo tee jabeessu qabsoon teetti mudditee jirti hayyoonni kee wal dhagayanii keessaa fi alaan woboo cinaa hiriiranii dhaabbatanii sigale sirna kana gartee boolla qotanii gadi fageessanii dhaabuu yaan gaafa sirna kee dhaabbatte gaafa nama gartee si fakkaatuun bulte gaafa ijoollee teetiin hoogganamte gaafa warra sabboonummaa qabu ilma kee gudeedaatiin biitti qabamte dirre dhawaa miti hargeessi deebii harkata magdashoon deebii harkatti igale lafa teenya irra jiraatan jarri nutiin lafa isaan irra jiraanna isaaniin lafa teenya irra jiraatan durumaanuu lafa namarra dhufanii gaafa referendamii jedhan dubbiin akkamitti akka jirtu amma soo malee muummicha ministeeraatiin gabbayii dhiifama gaafadhu jedhanii uuyya dhugaa namni akka soo maleetti mootummaa kanarraa fayyadame ni jira bar gandoota 14 lallabataniiti heeraan mirkanaa'ee fi sigale harargee lixaa tana guutuu bordoddee tana hunda qabatanii baalee qabatanii cinaasan qabatanii muyyaalee qabatanii san gubbarraa naannoo isaanii misoomni kana sigale wal qoodutti jiran adda wal baasutti jiran mee soomaleen osoo mootummaan akkana ta'uuf ni dhufaa fi gana sigale akkami mootummaa kanarra duulti ka yaada mataa keeti karra duuluu qabu sii malee si du'aa jiru buqqachaa jiru buqqa'aa jiru ajjeefamaa jiru jumlaan rashanamaa jiru karra duuluu qabu sii malee soomaleen jilbaan rashanamaa jirtu naannoo isaanii misoomni akka gaarii deemu jira lafa gartee hawaashi gad je'ee gartee abbootiin isaanii lafa kaanii boonaniiti sigale amashideetii fi mamma faaraalal qallichitti aanan shayxaantichaa sun boonaniiti waan isaanii ummata isaanii ijaaranii osoo hin dhoysin baay'ata baasanii sigale proposala qopheessanii shayxaanticha fidanii shayxaantichi farramaa fi jira jechuudha mee maal dhabdee soomaleen arra numaatu soomaleen kana wallaalteeti mootummaa oromooti oromoo biyya bulchee haya badabu oromoon maal irraa fayyadame ifiif irraa fayyadamu jirti jechuudha ummanni kee oromiyaa tana ciranii jalaan ol ciru jiranii jechuudha baaleen ol dhufu jiranii jechuudha harargeen ol dhufu jiranii jechuudha ichin gamasiin gartee harargee lixaa tana seenanii itti deemu jiranii jechuudha hawaashii gadii san suuta osoon qawwee takka dhukaafne boonanii fudhachaa jiran oromoo yoo qawwee takka bitatte harkaa fuudhan oromoon maaliin nyaadhaafuu maraachuu jira amma gartan haramaayaa waan godhu jiran gaafaan handeengadda bireek niwus jee gabaasu jawween arra gabaase gartanii anguyya lama duraan gabaase haramaayaa dhumu jira namni keenya xaragamu jira jeetiin gabaase gaafa san kaadireen na jala dhuftee misoomarra jirra bitirqisho oromoo gartee manarra diigu horiidarii janii ilmaan abbaa ilmaan 10 manarra diigu sigale dhukkee godhu oromoo rakkina malee maal kanarra argatte kanammoo soomaleen nu caalaa beekti jechuudha hooggantoonni soomalee osoo waan kana keessaa shayxaanticha harkan qabaanne qaallicha abbaa gadaa ifiinjuu kana haati isaati hiree abbaa gadaa afran qalloo ifiinjuu haati isaati hireedha abbaa qofaa oromoo sigale waan mixii qabaa malee aangootti hin kennan ni beeyti fiipi
oromoo qulqullutti abadan aangoon kenna gaafa dheengadda qadraan jawaartu qabtu dhufeen nama abaaruu ture walgahii qabu harar dhaabeeti dira dhawaa dhufee nama abaaree xayyaaraan adaama deebi arra isaa gabbee dubbatu garteeti lafti oromoo akka ciramtu lafti oromoo akka ta nama biroo taate dira dhawaa keessa taa'ee dubbatee jechuudha dira dhawaa keessa taa'ee dubbatee saniifuu ummanni keenya dogoggortanii kana soomalee faan nu godhe maareen nu godhe soomaleen oromoo ni jibbiti nafxanyaa caalaa soomalee oromoo jibba tana 100% himbe arralaal abbaan gadaa isaanii ministeertichi isaanii abbaan ganda isaanii pirezidaantiin isaanii ummanni isaanii tokkummaadhaan lafa oromoo cirachuu oromoo buqqisuu oromoo hiyyoomsuu irratti sirritti bar isaan duraan abiyyi dura dhaabbachuu turan gaafa abdillee sayyaadattamoo yaadatta lakkii baraan ifiifuu ummata kana balleessuuf hin dhufe ummata kana caccabsuuf hin dhufe jee eegee inni himeef boodaa bar nuti oromoo seenessi dura dhaabbanne saati edaan nu caalaa oromoo jibbitaa jedhaniiti abiyyi wajji dhaabbachuu eegalanii jechuudha eega galeef booda yaa ummata keenya dammaqaa rabbi sodaadha dammaqaa dira dhawaa buqqifattee deemtiin osoo malee no jijjiga buqqifattee deemtiin no arra ajanda numa ajandaa sii ta'uu qaba no ajandaan arra sheeyxaanticha gartee akka soomaleen jecha kana jettee si arrabsitu biyyattii irra teesse soomalee miti soori ergamtoonni isaa akka achirra ta'anii maqaa soomaleetiin si arrabsa akka amaarri finfinnee keessa dhaabbatee gaafa isin irrichachi gootan gaallaa dhufee as keessatti gartee irricha godhe haxiratti aarsinee ajaa as keessaa baafna jee amaarri girgiraa asirra naqatee yaa'u ture kana hunda ka godhe deeninnatii isaati kasi arrabsiisiise kasi xiqqeesse wasaqa kanaa jechuudha arra osoo dira dhawaan ta oromooti yee lallabuu fedhe eenyu isa gaafa ta oromoo turtee jee bar turte arra teetii miti jechuu bar ni turte malee mee amaaranyaa san irra deebii dhageeffadhu dira dhawaan ta oromoo turtee jee arra garuu tasaaniitii miti jechuudha hay barreefu si mataa kanaa ol bakkiif qabatan qaama keetirraan jiru muummicha ministeeraatii ol sigale namni ati biyya san keessatti aangoo qaba jettee waatti himattu hin jiru mee waan takkaan isiniim dubbii baalee tanaan isiniim gaafa baalee gaafa maddi walaabuu boorana bahaa jala galuu deemtu manguddoon filamtee waan shimallis godhe seete qaalicha sheeyxaana kana waajjira bira dhayxe biraanuu juulaatiin bira nu geessi jedhanii anaa godhu jiraa dhiisaa jee ati garuu kana arrabsitu eenyu shimallis miskiinticha nyaatee quufee farsoo isaa dhugee dhuufuu yaasu kana wadala kana ati arrabsita siigal amma dheengadda ummata riiraa guutuu buqqiseeti caccabsee wadala isaa kanatti ergee sareen isaa tun eega nama caccabsitee ummata baalee kabajamaa san buqqiftee lafee hayyoota tachitti awwaalamte hunda arabaa gurguranii eega ummanni buqqee waraanaan bakka birokkute ol deebi'ee ummata baalee ummata bosona san eege asiin nuun ga'e maaliif galma hayyoon isaa galma geesseef akka waan ummata sanii nama yaade akka nama seenaa baalee nama beeku akka gartee ifii keessaa harkan qabne waan kana namni biroo raawwate inni quban qabu baramma meelaa laarra guddaan nama warra jalaa kanaan rakkoo qaba malee inni misooma godhu jira asiin sigale inni gartee saroota isaa kana sitti ergee eega saroonni kun si daamma cambooda dhufeeti sii fi fuuciisu kan amala fajaa qaba namichi fajaa waan jaanii jira biyya teenyatti fajaa jaama waan tokko si kutateeti godhee si
si afuufa bakka si qotate tan amma deebi'ee si qotata akka ati dammayxee firraan dhoorkine godhee si afuufa si jedhe fajaajani inni maal godha saroota kana si qaceelche saroonni kun milishaa fi poolisa raayyaa ittisaa kajaamu kana raayyaa hirrisa biyyaa kaniin anjuu kana kanaan eega si caccabsee si godaansisee si buqqisee biyya biroo si geesse si bu'anaacha amma ummata baale bosona kana isaanii nuun eege galataa isaanii mala manguddoon beeki nuun buqqisin jettee bira dhayitee manguddoo nama 200 olii hidhaanidhaa jira beeki dhimma kanaaf ta dirre dhawaatii tanuma dirre dhawaan ta Oromoo turte maar already inni filima biroo qopheessee jira sigale mee gaafumaan isin gaafadhe tana takkitti gaafadha qaallittiin diriyaa ummata dirre dhawaa arrabsite funyaan qabanii dirre dhawaa fidanii dhiifama gaafachiisan namicha achi dhaa'ee Oromoo arrabse ammallee hoteela san keessa bashannanu jira maaliif heeratti hin dhiyeessine maaliif hin qabne sigale maaliif hin qabne if gaafadhu sigale namni keenya gartee hoggi waa gootan dammaqinaan waa godhu qabdanii jechuudha waa godhu qabdanii jechuudha osoo isaan keessaa harkan qabaanne hoggis qabanii heeradhiisa Itoophiyaa keessatti waan takka jala mureetiin siima namni ummata wali buusu kabajaa qaba aangoo harkata kaayyoota Oromoo xiqqeessu arrabsu kabaja qaba aangoo harkata jechuudha kana gaya lallabu hidhata akka taayyee kanatti warra nagaya lallabu hunda hidhaanidanii warra maaliif kun tahe sigale juu hunda hidhaanidanii sigale hidhaanidanii qeeroo meeqaa hidhaa jira saba dirre dhawaan ta Oromooti jechuudha miciyyoon dheengadda faarsee bulaan dirre dhawaa gabbahee arrabse intalti faarsee bulaan dirre dhawaa sun gabbahee arrabse dirre dhawaan lafaaf ranqalloo qofa jettee bar kan namichi sharmaarkeen arrabse sharmuuttitti maarree jee arrabse sun dirre dhawaan lafaaf ranqalloo jetteeti dubbattee jechuudha akkasitti arrabsamtee xiqqaatti yoo dirre dhawaan tun lafa Oromooti jette Kadiir Jowaar irra duulu jirta dhimma Oromoo dura dhaabbachuu jirta maaltu waan dirre dhawaa isin galchi Abiyyi dura dhaabbachuu jirta siin jedha yoommoo Oromoo arrabsite hoteela sii hireessanii yoo Oromoo xiqqeessite siree sii hireessanii nyaata kee qophee akka ati fiyyaannetti nyaata jettee akka ati rakkannetti nyaata hunda sii ajajanii enjoy gootee bashannanaa shaayii ta'e dhugaa buna dhugaa si gale akkasitti gale Oromoo arrabsita dabarse miciyyoo lakkuu garaa qabdu nasiyaa ziyaatta jamtu ichi keessa duute Kadiraan Jowaar kan isin Kadiir jettaniin an Kadiraan jaani Kadiraan tun ichuma jirti haga ammaa lafa miciyyoon sun irra duute soomalee qabattee jirti maaliif gumuma miciyyoo tanaan baasin erga miciyyoon sun duute booda sooma mamma faaraa fi amashi deerafaniin beekan jara ijaaraniiti gartee waa qophii guddoo as deemu jira namichi gartee Oromoo lafarraa dhabamsiisuuf qaallichi sheeyxaanni maqaa Abiyyi baafatee dhufe kun Oromoon eegana deeggaruu tur diddeniin xaragaa jeesan proomisa wa'ada jijjiirrachuu jira jechuudha wa'ada jijjiirrachuu jira jechuudha ay osoo miciyyoo sanuu gumaan baasin osoo maatii san jara gartee miciyyoo ajjeesee lafa sanii nama godaansise soomaleen lafa san qabattee irra taa'u jirti saaphiyaan bakka jaaniichi killileeshani sigale dirre dhawaan abbaa isaa'ee faan akka lafa kaanitti amata lamaa booda filannoo godhatti ila ammaa saniin bulu jirti inni muummicha ministeeraati dhufe arke ilma Oromooti dhugoo isinii bahe way isinuma jaalata maaliif deebii takka isiniin kennan
maaliif lafti tun lafa oromooti jee isinin kenna gale namicha Abrahaam jaamu agartee oromoon ta'in ka paartirra jiru ka duraanuu oromoo harka cirsiisaa deerinnati wajji dhukkee gooyisaa ture isaa kaantibaan taha jee immoo ummata walin naqee ummata dhukkee goosisuudhaaf gale itti deemamaa dira dhawaa keessa shira hedduu deemu jira yoo dubban kana hunda haa godhu maali heerri kabajamuu dhabuudha durriyyeen biyya harkaa qabaachuudha hayyuu silaa heera kabachiisu goota silaa heera kabachiisu hunda hidhaanii dhaguuranii kaan biyyarraa ari'anii kaan boolla qabri galchanii jechuudha ummanni keenya kana gartee waan abdatee taa'ee waa'ee kanaa haasa'uun haraami wallahi wallahi sheekotiin manzaraa tadheen gadda dhaabbattee amiin ibroofaan kadheen gadda dhaabbattee intala Abrooppa duute diriiraa keessa dhaabbattee sagalee ta'u arra uggii oromoodhaan deeninnatiin abiyyi oromoo akkasitti arrabsitu oromoo xiqqeessitu gabbee maaliif ummata soomaleetii fi ummanni oromoo ummata muslimaati wali bu'uun qabanii jecha kana juun haraami sheekotiin manzaraa gatiin qabdu ogginan siinjuu hujumaan harku jirta gale sheekotiin manzaraa bu'aan qabdu tuuyisiisee jira namichi rabbiif jecha qabsaawaan jirtu garaaf jecha qabsaawaa jirti gaabanan siinjuu san wan sheekotiin si abaartiin tukin mar wallahi haqanala ani onneeti ya rabbiin naark milkii oromoo milkii sabaqiyyaatu onneeti ya keessa jira male faayidaatiyya takka nama tokkoon aangorra geeffadhaa dubbachaa hin jiru wallahi abbaan fedhe yoo naa baare onneeti ya keessa yoon hammeenyiin jiraanne waan an godhan meeshee kotiin manzaraatun Allah maashaallah jettee taa gartee kunoo laalaa biffee nyaachuu jirra maarree nyaachuu jirra ta'e jettu sun arragaa dubbiin deemtee mana isin dhuftee waan isin dubbatte ne naga mee dubbiin deemtee mana isin dhufteeti waan isin dubbatte ne inaa jechuudha so saniifuu ummanni yeroo ammatti isin kan qabdan anuma malee abbaa gadallee hin qabdan muummicha ministeera illee hin qabdan sheekotillee hin qabdan sheeni keessa sheekka abbutaati dhugaan isin ka dhugaa ta'e isin irra cichee isinii dubbatu buruisee ka abba feetiin sodaate dhugaa dandayan hujii namaa galchan dadhaban afaaniin namaa galchan an dhugaa ta'e san hujii aangoo qabaadhee hujiin isiniin galchu afaaniin isinii galchu jira sheeni dhugaa yoo jiraate anaasi sheekotii daldaltu sheekotii hiltan ta guyyaa dubra amaaraa dabbaa kana laalaa ooltu hiltanitti manzaraa kana uffatte akka namni irratti naqqaane isin dabba eegaa oolti guyyaa dheeraa ati kitaaba naa eegaa oolte jettee kitaaba sitti kitaaba naa himi jettaan si gala sheekotii hiltan ta manzaraa tan si gala waa takka harargeen abbaa gadaatii isin qabdu arra siin jenna namichi haadhaan tikreedha abbaa qofaa oromoo sigale waa takka oromoon tun akka dhabamtu namni qeeroo harargee cabsee duyda kana cabsee zeeroo godhee PP jala galche namicha sani awwaliiniin dalaguu ture sirriitti hin beeku sigale ittumarran kaayyan irruman kaayyan oromoon tun dhumtee xaragamte gammachuu isaaniiti amma arsii keessa nama hanganaa irra shaname jenna akka gammadalla namni hanganni nurraa dhume ammaas rabbitti haa ida'u janii du'aa godhanii jechuudha nama hangan takka jireenya oromoo jibbu jechuudha nama hangan takka jireenya oromoo jibbuutu aangorra jira jechuudha saniifuu ummanni oromoo dammaqa hayyoota keessan dhageeffadha
الرجاء ورمان مفاق أبدان خغرتي إجا خنا إجا أفرقو خيوتي ديموس أصدوبان في الروارق أبي يخو مال أكتاو تاو أكا بيالي بليسو تاو سبالي بليسو تاو بارتي أو فيديو اللي بليسي بودا هلا يكتو تاو أصون أبي اتغافة ما بارتي انتهي نوين سيقال نما كنا جراي جورا داوتي خيستي فقرتا نما كمرو دربا جرار خيو يسنغرتي بلسوم نجتن اللي هنگي سندميتني بنينسوم مرة نما جيرمتني بنينسان بوبازا بلسوم سخجي مالي نميتشخ شيطانا خنت أكا شيكا أبو تافت تركن كندو جنو أبو مرو نونتيم قوتمي مزرامي للكسن دينا جنة ندن دو جنة جلاي دي أنا چيت دي بي وارد نددو سندكي أركي يلا وانت كده على مرمرة أي تأركون سنغاري يفرتين بيغا أنا ما جندان تقوقي دربمي أصون دربمنين دورسين مالف أصو خيسة سيني أركو بعدين مما فارسي بلا خنا هاري خنا لالا خيسو بيبين بيغن ألو مغانا قادرة في أبوتي كبينياتي وجي إيجمالي خيسو بيبين بيغن إنجر سيفتو بيبي نوتي خيسو ترسيغا ما إنفورميشن وما يسام باسن تقناي أما قاب تقو يادت تاني غربا أسر رافان بنو تقو تنبلاش قبر ميخايل أبي أنقر راقاسة جي ودود برسسي أبي نملا ما أنقر رانكاسو ندو أمالي نملا دنبلاش قبر ميخايل في شمالي زبديسة أنقر رانكاسو هولا غرغدو أكنا jiru saatu gaafa du'ee un harkatu gaafa jiru dhiisi gaafa du'ee un harkatu saniifu ummanni keenya amma gaafiin abiyyi gaafachuu qabdan nuti wanni sirraa barbaannu dubbii dirre dhawaa ozoon hin taane namichi maal ta'e nuti wanni isinirraa barbaannu dubbii dirre dhawaa ozoon hin taane dubbii nuti dubbii dirre dhawaa ozoon hin taane wanni isinirraa barbaannu bahara diimaa sirraa barbaanna jechuun ajandaa jijjiiruun hin ta'u no change ajandaan keenya bahara diimaan fide jettee beeree idduu teessee kakkattee mikka sheekana Hussein beeree ifiin tarriftee wadalloota gurguddoo kana ifiin tarriftee dubbiin akka beera keessaa baq jaansan hin taatu nuti wanni sirraa barbaannu bahara diimaadha ajandaa kana jijjiiruu dhorkuu qabdan Oromoon guutuun Itoophiyaan guutuun inni kanumatti gartee Oromoo maqaa balleessee nama waliin fixee mazmuurii teenyaas bahara diimaa uuyuu jee dhiichisiisee mazmuuriin bahara diimaa jettee farshoo quuftee iyyisiiseetuma ajandaa jijjiiruu barbaadan no ta dirre dhawaa cufa amma anaa isiniin jee nuti wanni barbaannu abiyyirra yookaan sheexaanticharra bahara diimaa barbaanna bahara diimaa khabirollee ozoon hin taane asab barbaanna jigale asab barbaanna nuti akkana gowwaa barbaaddadhu kan gartee amal lama lafa dhiichiftee way mootiin keenya waraana gartee sadarkaa addunyaa eeggate jaare bahara diimaa Isaayyaas jijjiireeti gartee maraatan keenya tokko faan laayif irra taayeti wada asab gabtual waa takka information an qabu barjaartii jalaa utaaleetu kan gartee qaamaa hundi qatin laayifi seenaa jaasii gal abiyyi bahara diimaa eega dhiise baatii takka turee jira anis barreesseetiin jira screenshot godhadheetiin kaa'adhee taa'u jira guyyaan barreesserra sigale wanni nuti barbaannu jechuu qabdanis bahara diimaa sigale nin fide jeemi
nin fida isaa jeemi ajandaan dirree dhawatti gaddeebuun qabu nuti fuuldurri keenya bahara diimaadha malee if duuba kara dirree dhawaa gaddeebuu ta Soomaaliyaa laandi nu shawwadde ta Soomaaliyaa laandi ummata shawwaddeeti lafa dhiichisiifte galee gowwaa barbaaddadhu kana ati gartee lafa dhiichisiiftee wallisiisiiftee huuy jechisiiftee qiyaamaa beera hunda gogoraa harma gurguddaa fi beera keetii san hunda akkana goosiftee beera harma shubbisiifte amma garagalteeti dubbii ajandaa ganda keessa gannuu oofta wanni akkas jaamun jirtu ati wanni sirraa eegnu bahara diima sirraa eegna buleeso wada qayyi bar akka namni hundi qayyi bahar jechuun qabdan malee amma dhimma dirree dhawatti ajandaa jijjiiree inni ajandaa kana jala dhokateeti useet beera isaa keessa taa'ee farsoo dhuga wanni akkas jaamuntu jirtu ummanni Itoophiyaa guutuun kana sirraa eegu jira tasanirraa hafte ummanni keenya hin dogoggorina wanni takka tan qaallichi kun isinii deebisu hin jiru wanni takka tan namichi kun isinii deebisu hin jiru namichi kun gartee Oromoo buqqisu Oromoo hongeysu Oromoo sabaa sablammii wajji wal jibbisiisu saba kana gartee ganallee Oromoo yoo aangoo qabatte nama fixxi nama buqqifti nama kana gooti sigale nama kana gooti jechisiisee Oromoo tuffachiisuudha malee kaayyoon isaa Oromoo milkeessu takka gaafii Oromoo deebisuu miti kaayyoon isaa tanaa miti ani sirrittiin quba qaba sirrittiin beeka keessaan beeka amma adaama wali qabaniiti akkamitti akka filmaata hatuu qaban filmaata hataa jedhanii kaadireef kaabinee leenjisaa jiranii filmaata maqaasan hataa jedhanii afaanin as taa'eeti yoonii fi gartee dimokiraasiin namootan harka cabbaxeetiin isinii kenna jedha sigale saniifu namtittiin kijibduudha kijibaan dhalattee kijibaan guddatte kijibni abiyyiif aadaadha faarsee bulaaf ammoo kanaa dhugaadha sigale bahara diimaa nuti wanni sirraa barbaannu dirree dhawaa osoo hin ta'in bahara diimaadha namni hundi ajandaa keessan kara bahara diimaa deemuu qaba sigale hay inni nama jabaa waraana ture waan godhu beekaa abbichuu baamala mitirki shoduun jechuutti hin jirtani hay maal godhaa dubbii ganda keessa gad deebisare saniifu ajandaa ati dirree dhawaatti irra qopheessite abadan hin fudhannu dabarsiiti warroottan gumaan asiyaa gaafachuu jirtanillee jabaadhaa gaafadha ajandaan kun isin hagoogee akka waan birootti kun sigale warroottan gumaa nasiyaa ziyaad gaafachuu jirtan jabaadhaa gaafadha ijaaramaa gaafadha sigale waan xixiqqoodhaan bara akkana nuun jee barkana nuun jee jettanii waan xixiqqoodhaan mataa if hin dhoosina waan yerootti gubuun hin barbaachifne yeroon gubina waan yerootti gubuun hin barbaachifnetti yeroon gubina dirree dhawaa biyyi nuu dhiisee ganda keessatti soomalee nutu teekar goona da'oo deebale waan soomalee si yaachisin dirree dhawaan teenya jijjigaa'u ta'e Jibuutiin teenya bar tatanaas yaachisan ati bahara diima hujiin tee abbaay fixe yettee dhaadattee no problem baga fitte sanirra si deeggar ati amma khatti aanu asab nu deebisu qabda Tigraay keessa baate ati dhiiraan gooticha kee namni silaa bun jiru Tigraay keessa baate Isaayyaas faa dhukkeerraa kaaftee mootummaa ifii barbaaddu dhaabdee asab nuu deebisuudha jechuudha.
asab nu deebisu wanni ati godhuu qabdu hujiin tee asabi malee qabalee keessa gad deemtee wanni tun bakka kanaa turte Oromoo seenaa Oromoo maal beektaa? Oromoo seenaa